Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akkam jirtanii? Bakkuma jirtanitti nagaa keessan akkam? Alhamdulillahi. Har'a aalima guddaa keenya Sheekh Ali Jimmaa yookaan Sheekh Ali Jimmaa kan jedhamuun beekamanii kitaabban naannoo ji'oota hedduuf nu bira kaawwatanii an gurgurtaadhaaf yookaan namaa qooduudhaaf as ka'an si'a yoo kitaabni kan maali jedhu har'a yoo walitti qabnu kitaabichi seenaa qaba naan jedhan. Seenaan sun maal akka ta'e illee hin beekne, mee walumaan irraa dhageenna ka isaanii ta'udha. Amma kitaabichi waan ka'eef malee kitaabni kaartoona baay'ee bakka kanatu ture. Mana kiyyaaf kan kee ammoo hagam takka kitaabni meeqa akka jirullee hin beekna. Laakiin ammoo kitaabban kun ammoo ka eenyuuti, ka gurguraati moo ka sadaqaati moo kan maaliiti ka jedhu insha Allah ustaaza keenya irraa dhageenna. Namni gaa ustaazawwan akkana, aalimman akkana, wallaahi waa gabrummaa shirkii, gabrummaa kufrii, gabrummaa bid'aatti waa jalatti nafunitti fakkaata. Mee ustaaza irraa dhageenna insha Allah. Assalaamu alaikum ustaaz. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mee ustaaza keenya seenaa kitaaba kanaa nuuf himaadha. Kitaaba kana akkam akkam gochuu jirtanii, garam deemaa jirtanii? كتابنا كنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله ومن سار على نهجه واهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Obboleewwan kiyya dhaggeeffattoota khayriidha, bakkuma jirtan hundattuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh isiniin jedha. Ammallee egaa obboleessi keenya akkuma aadaa isaa namni miidiyaa kun seenaa hedduu gartee barreessuu jaallata. Seenaa kana irratti gamee insha Allahu ta'ala waan haqiiqaa jirtu gartee isinii himna. Waan umrii keenya itti tartiiba goonee gartee umrii keenya itti fixanne isin agarsiifna. Kitaabni kun seenaan isaa dheeraadha haqiiqatan dhugaattu. Maaliif jennaan dhaggeeffatoonni laakiin maaliif hojii hojjetan hunaa isaanii hogguu takka maa nutti as garan galle jechuutu mala. Mee itti fufaati insha Allahu. Amma gaa obboleeyyan keenya, taqriiban bakki kun bakka gartee makzana kitaaba kiyyaa taariika isaa Keeniyaa irraa gartee finnee kitaaba kun tuulamee gubbaa kana ga'u amma kaartoona kanarratti naqnee kaartoona kanatti gartee guunnee amma galchaa jirra. Wallaahi ajaa'ibatti obboleeyyan keenya, wanni nama gammachiisu waan guddoo gartee amrii kitaabaati. Amriin kitaabaa kun obboleeyyan imaanaa waan dagatamee gartee kitaabatti yaadda'uun, kitaaba tiksuun, kitaabuma kana gartee jabeessuun, kitaaba bitachuun, kitaaba mana kaayachuun, kitaaba qara'uun, kitaaba gartee nama ergisuun, kitaaba ijoollee qaraasisuun, waa'ee kitaabni ta'e ijoollee barsiisanii ijoolleetti amaanaa rabbii kana dabarsuun waan akka malee gartee barbaachisaati jechuudha. Arra baranna insha Allahu ta'ala. Kunis egaa kitaabni kun taariikni isaa akka kitaabawwan agartee katamaa bitataniituma manatti galataniiti miti. Kitaabni kun naa wajjin gara waggaa 30tti dhihaatee jira. Eegan biyya Keeniyaa dhaqee waggaa 29f baatii wayiiti amma. Kitaaba kana gartee osoo ijoollee agabuu bulchinee kitaaba binnuuti. Akkasi gartanii amma kunoo kaartoonowwan kana isin agartan kana daraddarree kabiraallee ka akkanaa gartee amma dhihoo kana galchee kitaaba gartee kaartoona 30 dhihoo kana galchee, kaartoona 15illee dhihoo kana fidee, akkasuma gartee ammallee kaartoowwan hedduutti bahaa. Kuni amma kabiraa ka isin ajaa'ibuu ammallee alhamdulillaahi rahmata rabbii kennaatiin kitaaba gartanii kaartoona 120 ammallee gartanii dhiheessuudhaaf qophee isaa kanarratti yaala godhaa jirra jechuu. Obboleeyyan imaana, rabbiin gaanuu laaffisee jennaan kitaaba kana amri ajaa'ibaati. Kitaabni kun wanni inni qabu ka dura kitaaba kana galchuudhaaf waggaa sadiina fudhate. Keeniyaa irraa fe'adhee waggaa sadeen irraa aga gartanii kunoo gartee wasana Itoophiyaaf Keeniyaan waliin qabdu fidee achi gartee narra qabanii waggaa 3 qabamee gartee karaa kana osoo taa'u yeroo amma gartee rabbiin furmaata gartanii fide kana waggaa tokko dura amma fe'adhee. Finfinnee fidadhee karaa gartanii ijoollee teenya warra Booranaa ka majlisa keessa jiran Rabbi irraa haa jaallatu. Kitaabni kun kitaaba markazaati, kitaaba ummanni hunditti fayyadatu, khayrii gurguddaa akkanaa kana gartee qabeenya islaamaati, waan nam tokkooti miti, kitaaba amantiiti, kabajamuu qabaa jedhanii haala amma gartee Rabbi bal'ina nuu fide kanaan agartee guyyaa adii fe'annee obboleeyyan keenya makiinaa nu gargaaranii amma Finfinneetti buufnee ammallee gara gartee qaama laalchisuu geessaa jirra jechuu. Kanaaf kitaabni kun kiiloomeetira 2000 deeme jechuu. Kitaabni kun kiiloomeetira 2000 deeme jechuu. Haga amma kunoo kiiloomeetira 350 itti dabaluu deemnu deemmaa isaa. Maaliif kitaabni kun kitaaba akka ilmoo keenyaatti osoo ilmoo tokkolleen harkatin kitaaba kana bituu jalqabne, kitaaba kana irraa qaraasifne, kitaaba kana gartee da'awaa isin beeytan kana aalamaan geenye. Amma kitaabni kun galee aalamul kutubil islaamii daarul kutubil aalamiyyaa jennee maktaba ulamaa'ii guutuu wal gahu, maktaba ulamaa'iin Oromiyaa guutuu itti fayyadatan binnee gartee akkasi banuu deemna jechuu. Yoo xiqqaate gara birrii 2,000,000 3,000,000 nu barbaachisa maktaba kana gartanii qubsiisuudhaaf jechuu. Maaliif biyya namaatti waa agarre, biyyi keenya gartee gara kitaabaatiin rakkoon jiraatus karaan kitaaba seensifataniin ulamaa'ii keenya biyya alaa jiran rakkisee hudhamanii kitaaba galfachuu osoo maatii galfachuu hin yaanne kitaaba kiyya akkamitti galfadha jedhee ulamaa'iin gartee marrumaan qabataa jira. Kanaaf agartee gara obboleeyyan keenyaa gara warra gartee itti gaafatama waan kanaa isaan laalchisu karaa ulamaa'iidhaa lalaafisanii kitaaba kana gartee akka nutti azzabamne kana osoon azzabamin karaa nagaatiin akka gartanii biyya isaaniitti galfatanii amaanaa Rabbii guddaa irraa geessan dhaamsa jaratti dabarfadhaa. Gara kaaniin ammallee kitaaba kana yoo inni dhaqee gartee bakka sana gahe ummanni guutuutu irraa fayyadataa. Ilmii shari'aati, ilmii diiniiti, ilmii halaalaati, ilmii haraamaati, ilmii waajibaati, ilmii sunnaati, ilmii guddinaati duniyaa fi akhiraa jechuu. Ka isa keessa jiru jecha Rabbii fi jecha Rasuulaati, jechoota sahaabota nabiyyi Rabbiiti ka osoo duniyaarra jiran baazaboora jannataa Rabbi isaanii kenne jechuu. Kanaaf kitaabni kun seenaan isaa kitaaba guddaadha. Wallaahi yoo kitaabni tokko citu onnee keessaa waa nama cita yaa obboleeyyan kiyya. Osoo mi'aan kun onnee keessa nu jiraate akkasi jechuu. Garuu namni gariin homaa irraan beeku kitaaba lafa afeet, lafa simmintoo qullaarra kaa'eet, bishaan osoo lafa xaraganii jala yaa'eet, kitaabni irraa ciccirameet, akkasi kitaabni badee haraatti gatama. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Namni gariin kitaaba manaa qabu qiimaa isaa hin beeku, eega fidee itti qollofe takkaa banee hin beeku. Kitaaba makzana godhanii, kitaaba gartee xoorataa baasanii, kitaabni gartanii sanduuqaaf saaxinatti awwaalamee taa'uun ma'asiyaa gurguddaadha obboleeyyan imaanaa. Kanaafuu insha Allah warra mashaayikota keenya, warra du'aata keenya kitaaba isaan qaban magaalaa Oromiyaa jiru keessa hundattuu jechuudha. Akkasi kitaaba namni 30 40 walii gaffide magaalaa isaanii jiddu galeessaatti maktaba guddaa banatanii warra kitaaba kana ijaan argee hin beeyneefu haa galchan jecha abdii qaba jechuu. Wallaahi guyyaa tokko kitaaba gartee Afrikaatti hin argaminiin galche. Afrikaa jedha bar biyya Habashaa keenya yookaan biyya Itoophiyaa keenya yookiin Oromiyaa keenya hin baanu. Kitaaba Afrikaa keessatti hin argamin ka agartanii agam beekutti Afriiqiyaa an argu kana keessatti hin dhufin. Gaafan kitaaba sana Madiinaa irraa galchu kitaaba Musnadu Imaami Ahmad Al-Mawsuu'a jedhamu sana mujallada 54 gaafan gartanii Madiinaa irraa galfadhu waggaa 27 irra. Gaafa sana maallaan jedhe namni Su'uudii tokko masjida Rasuulaa Madiinaa keessatti wallaahi kitaaba kana waggaa 2-3 taa'ee Rabbi kadhataa jira akka Rabbi kitaaba kana naa kennu jedhe. Arabaa bar Madiina jiraa bar kitaabni illee achitti abba'amaa beekan hin danda'amne jechuu. Riyaala gartanii 2000 3000 gurgurama, gara birrii gartanii 40,000 50,000 dhihaatu jechuu. Kanaafuu obboleeyyan imaanaa waan agartanii Rabbii keenya galatoonfannu akkuma kitaaba kana Rabbi nutti kenne itti hojjechuu fi hawaasa keenyaan gahu Rabbi nutti haa kennu isiniin jedha. Qalbii qulqulluu bareedduudhaan Obbolummaadhaan, tokkummaadhaan amaanaa Rabbii kana, shari'aa Rabbii kana haa geessinu. Ni'maa Rabbi nutti oole kana wallaaluun hin malu. Obboleeyyan keenya, yaa sheekoti, yaa du'aata, yaa mashaayikota, yaa hawaasa keenya, yaa dhiiraa, yaa dubartoota, Rabbi sinaa bulchu, Rabbi sinaa kabaju. Warra lafee irratti kitaaba katabee, Quraana katabee qara'ee jira. Warra gogaa irratti kitaaba qara'ee gartanii jira. Warra kasala irratti kaartoonaan katabatee jira. Wallaahi wa rabbal izza. Laakiin Rabbi ilmii nuu kenne, kitaaba nuu kenne. Arra waan biraa dhiisa, moobaayilli keenyalleen Quraana baata, kitaaba baata. Laakiin yaa asafaa, yaa asafaa alaa tadyiici ilcilmi wa tacallumihi. Osoo ulamaan nu keessa jiru, ilmiidhaa fi kitaaba Rabbi nuu laaffisee argachuullee, Rabbi nuu laaffisee, moobaayila irratti kitaaba ati barbaaddu download godhachuu osoo dandeessu, kitaaba dhabdee biraa beeloftee biraa yatiima taatu, Rabbuma kiyyatti himadha. Rabbiin gartee rakkoo kana keessaa nu haa baasu. Wanni ammaan tana insha Allah dhaamsa bareedduu isinii godhu, yaa obboleeyyan keenya dubartoota, yaa dhiira, yaa shamarran, yaa gartanii manguddoo, kitaaba Rabbiitti deebi'a. يقول الله جل وعلا: وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له. Deebi'aa gama Rabbii keessanii. Rabbii keessanitti harka kennaa, harka keessan Rabbitti ol qabadhaa, qalbii keessan Rabbii bana, diinii Rabbiitii bana. Kanaafuu nasiihaan duraa gartee ka Rabbiiti, nasiihaan lammataa Rasuulaa fi itti hojjechuu sunnaa Rabbiitiif aayata Quraana. Eegasii nasiihaan ka ummata maraati, ka ulamaa'iiti. Eega jedhan nasiihaa kana isinii godhe. Jazaan keessan jannata haa ta'u. Khayrii irratti Rabbi sinaa qanansiisu. Wajjinii warra gartee itti dalagee kitaaba kanallee ummata bal'isee, kitaaba kana gartee masjidni keenya Quraanaan duroome, gandi keenya kitaabaa fi maktabaadhaan duroome, ka shabaabni keenya, ijoolleen teenya, dargaggoon keenya, qeerroo qarreen keenya lafaa itti ol ka'anii qiimaa isaa baratanii, diinii Rabbii ulamaa irraa dhaalanii, bakka hin dhaqqabin, bakka inni hin gahin ittiin gahanu Rabbi sinaa agarsiisu isiniin jedha. Jazaan keessan jannata haa ta'u. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله. أستاذ كينيا قالتوما رب عمري سنة إرسو كان عالمنا كنا قبعشا واتكنتانو إن شاء الله بكجرت نتي نغنوف قبعدا. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.